Yoo bakka jirtanitti hundaa isinaaf eebbisuu nageenyi keechan ammallee kan baay'ate isiniif haa ta'u warri viidiyoon kun isin ga'u hundi keechanuu naa eebbifamaa naa jiraadhaa naa galatoomaa nageenyi keechan ammallee isiniif haa baay'atuun jedha. እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። አገራችን ኢትዮጵያንም እግዚአብሔር ይባርክልን። በያላችሁበት ሁሉ ለእናንተም ሰላምና ጸጋ ይብዛላችሁ። እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። መውጣታችሁ መግባታችሁ ሁሉ እግዚአብሔር ቀና ያደርግላችሁ እላለሁ። ዛሬ አንድ ነገር ብቻ እግዚአብሔር በልቤ ያስቀመጠውን ለመናገር በዚህ ቪዲዮ ብቅ ብያለሁ። የምትከታተሉኝ ሁሉ ዘመናችሁ ሁሉ ብሩክ ይሁን። እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ደጋግሞ ይሁን እላለሁ። እንግዲህ ሰው በዚህ ምድር ላይ በቅንነት እግዚአብሔር እንድንኖር ያስፈልጋል። ቅንነት ማለት ይዋሃ መሆን ማለት ነው። ይዋህነት ማለት በሰዎች ፊት ሞኝነት ይመስላል። ነገር ግን ከእግዚአብሔር በረከትን የምንቀበልበት አንዱ መሳሪያ ቅንነት ነው። እግዚአብሔር ቅንነትን አይቶ ይባርካል። እግዚአብሔር ቅንነትን አይቶ በምድር ላይ በጤና በሰላም ያኖርሃል። እግዚአብሔር ቅንነትን አይቶ በዚህ ምድር ላይ ረጅም ዕድሜ ያጠግባል። እግዚአብሔር ቅንነትን አይቶ መንገድን ቀና ያደርግላል። ስሙ ለዘላለም ይባረክ። ልበቅን የሆኑ ሰዎች ሁሌም እግዚአብሔርን በመፍራት ይንቀሳቀሳሉ። ሁሌ በልበ ቅንነት ይንቀሳቀሳሉ። ቅንነታቸው አይወሰድባቸውም። ምክንያቱም እግዚአብሔር በቅንነት አንዴ ስለባረካቸው ማለት ነው። እኛም ደግሞ ከቅን ሰዎች ልንማር ይገባናል ብዬ አስባለሁ። ቅንነት ያላቸው ሰዎች ለሌላ አስተማሪ ይሆናሉ። ለሌላ መንገድን ይመራሉ፣ መንገድን ያሳያሉ። እኛም ደግሞ ከነሱ ተምረን ቅን እንድንሆን እግዚአብሔርን እንድንፈራ በቅንነት በዚህ ምድር ላይ እንድንመላለስ እግዚአብሔር ይፈልጋል። waaqayyo garaa qulqullinaan akka lafa kana irratti jiraattu barbaada. waaqayyo tonkolii baattee kifaatii baattee lafa kana irratti akka jiraattu barbaadu. ምክንያቱም aduu duutu silan beeknefu ማለት ነው. aduu lafa kana gattee deemtu silan beeknefu ማለት ነው. namni tokko maal godha? biddeena nyaachuudhaaf sobda, gazzaba argachuudhaaf sobda, angoo argachuudhaaf sobda. wannumti lafa kana irratti si sobsiisu waan baay'ee jira. kanarraa garuu of deebistee dhugaadhaan waaqayyo wajjin hoo jiraatte malee lafa kana irrattis aaraa kaffalta, samaayittis immoo sifraan qabdu jechaadha, bootaan qabdu jechaadha. maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. namoonni garaa qulqullootaa lafa kana irratti eebbifamanii waaqayyo isaan bira ta'a. gufuu isaaf fuulduraa kaasa waaqayyo. waaqayyo eebba Abrahaamin isaan eebbisa jechaadha. waaqayyo eebba Daawutin isaan eebbisa jechaadha. maalan ta'an garaan isaanii qulqulluu kan ta'e, kan qulqullinaan lafa kana irra jiraatan, kan waaqayyo sodaatanii waaqayyo sodaachuu isaanii immoo tagbaariidhaan kan beeksisan jechaadha. waaqayyo sodaachuun afaan bichaan himoti. waaqayyo sodaachuun bakka hojjettus waaqayyo sodaachuun kee mul'achuu qaba. bakka deemtutti hundaa waaqayyo sodaachuun kee beeksisuu qabda jechaadha. kana hoo ta'e waaqayyo kasitti gammadu. kana hoo ta'e waaqayyo kan amantaa keetii irratti kan gammadee waaqayyo gammachiistu jechaadha. maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. lafa kana irratti namoota adda addaa namoota baay'ee jira jechaadha. malkiin keenya waaqayyo addaamirraa waan irraa hundi keenyaa uumamne, garuu namoonni malkiin keenya akka adda adda ta'e kana lapheen keenya adda adda jechaadha. tokko waaqayyo sodaatee jiraata. waaqayyo immoo lafa kana irratti isin eebbisa. du'ullee lafa kana irratti lafa kana gatee hoo deeme mootummaa waaqayyo biyya lammata duuti hin jirre siqaayin biyya siqaayin lammata hin jirre. namni lafa kana irratti hoo dhugaan jiraate biyya siqaayi biyya lafa kana biyya har'a nama cunqursitu, biyya har'a nama gaddisiistu sana dhiifnee biyya nagaa, biyya waaqayyo nu qopheesse sanitti hoo gallu nagaan jiraanna jechaadha. maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. namoonni hamaan lafa kana irratti isin gubatanii, namoonni hamaan waaqa irratti isin gubatan, hamaa kasirratti hojjetu boo'i malee hamaan irratti hojjetan jetteen boo'inati. hamaa kasirratti hojjetu wayyollata isaa boo'if. isaa boo'if galgalli isaa du'a, galgalli isaa badiidha, galgalli isaa
ይሰብለታ har'as sablisuu barbaada malee har'as kuffisuu barbaada malee har'as irratti mura maree har'as irratti falfala maree boru duuti isaa miidhagu du'a bichaa moti lafa kana irratti aaraa kaffala jechaadha. Waaqayyo hin rukuta jechaadha. Waaqayyo hin rukuta. Kun yoo ta'u garuu akkamitti taa'oo jettee Waaqayyo wajjin dhugaadhaan ati jiraatte obboleecha koo obboleetti. Ati Waaqayyo sodaadhu jiraadhu. Hamaa sirratti hojjetu. Sirratti falfal waan fee sirratti godhu sirratti hin hojjetu falfallisa. Gara isaatitti deebi'ee galgala isa balleessa jechaadha. Mortuun galgala hin baddi. Falfaltuun galgala hin baddi. Ganamarraa miidhaguu dandeechi. Ganamarraa waan gaarii nyaachuu dandeechi. Isaa fayyaadhanii moti fayyaan qabdu namni mortu. Namni mortu namni falfaltu fayyaan qabdu galgalli siin miidhagu. Lafa kanarratti illee kan argatte san nyaachuudhaaf fayyaa Waaqayyo kenneen malee foon kanarratti illee fayyaan qabdu jechaadha. Kanaafuu falfaltuutti hin qanna'ina. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Galgalli ishii badiitii sila ta'e, galgalli ishii du'a sila ta'e, galgalli ishii ulfina sila hin arganne, salphina sila ta'e, falfaltuu irratti hin qanna'ina. Falfaltuu irratti hin aarina. Isin ushedhaa Waaqa kabajaan jedha. Waaqa bichaa kabajat. Inni sibira ta'a, inni hoddoo sii ta'a, inni kalalaa sii ta'a jechaadha. Simuu ለዘላለም ይባረክ. Waan ati yaamtu akka guddaa ta'een agarsiisa jechaadha. Waan ati kadhattu akka inni jabaa ta'e, akka mo'artanyaa, akka salaabii, akka falfaltuu rukutee harkisaa jabaa akka ta'e sitti agarsiisa jechaadha. Kanaaf መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 91 ላይ በዓይኖች ብቻ ትመለከታለህ፣ እጀኬትን ላልታይ በዓይኖች ብቻ ትመለከታለህ፣ የኃጢአታንንም ብድራትንም ታያለህ። በዓይኖች ብቻ ትመለከታለህ፣ የኃጢአታንንም ብድራትንም ታያለህ። ዋቀዮ ዋጋሲ የከፈሉፍ ላልታይ ቻ እጀኬትን ላልታ ለፈ ከነረቴ ቻ አቲ ማል ወታት ዋቀዮ ጥርከቴ ሆጂራ ዋቀዮ ሶዳቴ ሆጂራ Simuu ለዘላለም ይባረክ. Namni tokko Waaqayyo sodaata si godha. Nu gulbata dhabneeti moti Waaqayyo sodaanna malee. Gulbata Waaqayyo nu kenne garuu itti fayyadamnu. Maaliif itti fayyadamnu? Woo gulbata keenyatti fayyadamne Waaqayyo nu qarqaaru, Waaqayyo nu dhiisa. Waaqayyotu caala, Waaqayyo inni hamaa nurraa rukuta. Inni kan nu qorattu nu fuulduraadha. Kanaafuu nu gulbata keenyatti fayyadamnu jecha. Gulbata keenya humna kan nu kenne humna maalitti fayyadamna? Waan gaariitti fayyadamna jechaadha. Ittiin hojjennaa, ittiin arganna. Namoota ittiin agalaggallaa, ittiin dasdenna jechaadha. Kanaaf malee Waaqayyo akka cubbuutti hin hojjennu, akka namoota sodaachinu himote kan gulbata nu kenne Waaqayyo. Humni kan Waaqayyooti, gulbanni kan Waaqayyooti. Foon kanaan namni korra'u hin jiru lafa kanarratti. Xuuncaa qaba jedhee namni korra'u hin jiru lafa kanarratti. Biyyeedhaan korra'ame. Biyye afar ነው። ይሄ ምንም አፈር ነውና ወደ አፈር ትመለሳለህ። ምን ትቀራበታለህ? ምን ትኮራበታለህ? የሚመካ በእግዚአብሔር ይመካ ተብሎ ተጽፏል። ስሙ ለዘላለም ይባረክ። ስለዚህ እግዚአብሔር ትምክታችን እንድናደርግ በቅንነት በዚህ ምድር ላይ እንድንመላለስ እግዚአብሔር ይፈልጋል። ይሄ ሲሆን በምድርም ትባረካለህ፣ በመንግስተ ሰማያት ያንተ ነህ። አፍ ክርስቲያን መስሎ ውስጥ ተንኮልና ክፋትን የምታስብ ከሆነ ወዮልህ። በዚህ ምድርም ትከፍላለህ፣ በሰማይም ትከፍላለህ። አፍ የሚናገረውም በተግባር ልትገልጥ ይገባል። አፍ የሚያወራውም በልብ ልትተገብር ይገባል። ስሙ ለዘላለም ይባረክ። ይህ ስታደርግ ነው እግዚአብሔር በስራህ በክርስትና ደስ የሚለው ማለት ነው። አለበለዚያ ሸንገላ ነው። እግዚአብሔር ከዚህ ይጠብቀን ሁላችንም። እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። ሀገራችን ኢትዮጵያን እግዚአብሔር ይባርክልን። ዋቀዮ አመለስን ብራተው ብየከኛ ዋቀዮ ነው ፋ ይብሱ እስንሌ በከ ጅርተን ቱንዳ ስና ይብሱ እንጀራ ናገለቶማ